Ashamaa harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Horni Miidiyaa. Horni Miidiyaa irratti qophii gungummii jiru yeroo jalqabaaf Horni Miidiyaa irratti qabannee isiniif dhiyaannee jira. Qophii kana irratti uummanni Oromoo ofiisaatti maal gungumaa jira, ollaa isaattis maal gungumaa jira kan jedhu qabannee isiniif dhiyaannee jira. Kanaaf hamma xumura qophii keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Qophii kana kan isiniif dhiyeessu Allalisaa Dhaabaate akkasumas waa'ee Dikoo. Lallataa Bultiiti. Egaa qophii keenyatti yeroo dabarru weerara busaa Wallagga Lixaa fi Qeella Wallaggaa keessatti uummata dararaa jiru irratti qabxii sadii qabanneerra. Qabxii sadan kana irratti waa'ee Lallataa Bultii hojjetaan yaada kaasna jechuudha. Qophii keenya yeroo eegallu weerara Gidaamii, Beegii fi Qondaala keessatti uummata Oromoo daraarsaa jiru irratti kaasuu dandeenya. Weerarri dhibee busaa kun waggaa 5 as uummata Wallagga Lixaa kana keessumaa Wallagga Lixaa fi Qeella Wallaggaa kana daran hammeessaa ta'eera yookaan ammas uummatuma fixaa jira. Keessumaa daa'imman kana garmalee keessumaa ji'oota muraasa asitti immoo ijoollee garmalee miidhaa jira. Ijoolleen ammas sababa beelaatiin dhukkuba kana dandamachuu hin dandeenye. Kanaaf uummanni achi jirus yookaan haatii fi abbaani waan nyaachisee ijoollee daa'ima kana dhukkuba sana dandamachiisu waan hin qabnee fi uummanni achi keessa jiru rakkinaa fi darara hamaa keessa jira jechuudha. Weerarri dhibee busaa kun akkuma dubbatte kan inni jalqabe naannoo waggaa 5 guuteera. Hanga ammaatti uummanni kun rakkoolee adda addaatiin kan inni miidhamaa jiru. Tokkoffaa irratti dhibee waa'ee nageenya. Nageenyi baay'ee uummata kanaaf baay'ee rakkisaa ta'eera. Akkasuma daandii ibsaan illee baay'ee uummata kanaaf rakkoo ta'eera. Nyaata dhabuun baay'ee rakkoo ta'eera. Itti aansuudhaan inni guddaa fi inni amma uummata kana fixaa jiru weerara dhibee busaati. Weerara dhibee busaan kun achirratti beelli achi keessa jiru rakkisaa ta'ee uummanni achi keessa jiru otoo horii qabu, otoo saawwan qabu, saawwan sana itti fayyadamuu hin dandeenye, otoo lafa qabu, lafa sanatti itti fayyadamuu hin dandeenye. Achi keessatti beelli kun hammas rakkoo ta'ee dhukkubni irratti dabalame. Kana yeroo darbee sababii nageenyaaf uummanni kun rakkachaa ture. Ammas yeroo nageenya rakkisaadha jedhama. Yeroo beelaa mootummaan gama isaatti xiyyeeffatee uummata kana baraaruu hin dandeenye. Ammas haatii fi abbaan achi keessa jiru daa'ima isaa wal'aannatee otoo qabu, otoo horii qabu, otoo lafa qabu, lafa magariisa lafti achi keessa jiru mi'aan baasuu didee miti mi'aan baasa. Garuu rakkoon achi keessa jiruu fi ilaalchi achi keessa jiru ilaalchi mootummaan uummata kana irratti qabu rakkisaa mala. Yeroo kana jennu uummanni yeroo 2-3 miti asitti kan inni iyyate rakkoon kun nurra jira yookaan dhukkubni kun bakka sana akka jiru waggoota 5 dura mootummaanuu kan beeku. Uummanni kunis torbees miti torbee 2 asitti miti kan iyyachaa ture waggaa 5tti asitti iyyachaa ture. Gaafa mootummaa gaafatu rakkoo qorichaati jedhama. Rakkoo qorichaa kan iyyeessuu danda'u mootummaadha. Beelli achi sana jira taanaan mootummaan amma biyya bulchaa jirutti beelli bakka sana jiru mootummaatu oolchuu qaba. Gargaarsa bakki sana mootummaan hin qabu yoo ta'e uummata gaafachuu danda'a. Bakkoota garaagaraa mi'aan jira. Qamadii qonnee irra jedhanii biyya alaatti qamadiin fe'amaa jira. Uummata sanaaf akkamitti birmachuu dadhabame qamadiin sun maaf hin iyyaannee fi rakkinni achi jira taanaan jechuudha. Amma kan dubbachuu qabnu gadda yoo ilaaltee ta'e uummanni kun rakkoo hamaa keessa jira. Dhimma nyaataa irratti yoo dubbanne ammoo uummanni kun waan ittiin nama isaa ijoollee isaa yaalsifatu dhabee midhaan amma maas irratti gurguruu geera. Kanaaf haala fuuldura keenya jiru kuni uummanni kun maal ta'a jennee yoo yaadne baay'ee ulfaataadha. Baay'ee ulfaataadha. Akkaatuma jireenya biyya sanaa yeroo ilaaltu viidiyoo garaagaraa irraa ilaaluu dandeenya. Manumti isaa keessa jiran baay'ee kan nama ajaa'ibsiisudha. Mootummaan biyya bulchu jira jettee yerootti jibbitu hin jiru jettee yerootti jibbitu jechuudha. Qabeenya qabu sanatti gaafa gabaa deemu mi'aan butatee gala taanaan shaneef geessitaa jedhama. Achi kan itti gurguratee itti bitatee galu yoo geeffate waraanaaf geessitaa jedhama. Bishaan yoo baatee waraana, mi'a yoo baatee waraana, wayyaa uffate yoo baatee galee waraanaaf geessitaa jedhama. Kanaaf achi keessatti rakkoon achi keessa jiru nageenyi sababa haa ta'u malee qaamni wal waraanu achi keessa haa jiraatu malee uummanni nagaan achi keessatti dararaa hamaa fi hamma rakkinni kun hamma daa'imni duutullee baala qooccootiin awwaalamuu irra geessee jirti. Amma achi keessallee uffatumti isaan uffatanii bulanillee hin jiru jechuu dandeessa. Manumti isaan keessa jiran baay'ee kan nama azansiisuu fi uummanni achi keessa jiru garraamii akka ta'e kan ibsudha jechuudha. Amma waa'ee uummata kanaa dubbachuudhaaf kaane dhugaa dubbannee hin finnu. Maaliif rakkoon uummanni kun qabu rakkoo ulfaataa fi hangana kan hin jedhamnedha. Sababni isaa uummanni kun hanga mana yaalaa deemutti
hanga waan ittiin mana yaalaa geeffatu dhabuutti geera. Akkasumallee ibsaan hin jiru akkasuma daandii ni buudhaanii uummanni kun amma gaariidhaanii ijoollee isaanii fuudhanii mana yaalaa geessutti ga'aniiru. Engadayyoo agartee ta'e gaariidhaan fuudhanii ijoollee isaanii mana yaalaa geessutti ga'aniiru. Ammoo kan immoo manni yaalaa gaafa ga'an immoo iddoon ciisichaallee dhibee hamma bakkee ciisanii yaalamutti ga'aa jira jechuudha. Kun baay'ee ulfaateera uummata kanatti. Akkuma kana daawwaan dhibuudhaanii uummata kun yaalsuu dadhabuudhaanii daawwaan gahaa dhabuudhaanii qoricha ispaardii fayyadamuudhaan uummanni kun akkasumaan qoricha miidhu ispaardii kan itti ta'e fayyadamuudhaanii kan inni amma ammaatti jiraachaa jiru. Qarshii gaallee akka hin qabne. Viidiyoo achi keessa jiru yeroo ilaaltu uummanni achi keessa jiru dhukkubsataa akka ta'e hin ibsa. Qaamonni yeroo viidiyoo waraabame argitetti yoo ta'e namni kamiyyuu namoonni viidiyoo waraabamuun isaanii nuti dhukkubsattoota jedhanii hamma mana tokko keessa maatiin 4 ol dhumanitti hamma manni cufamu irratti gahee jira bakka sanatti jiru. Rakkoon kun maali? Achi keessatti rakkoon daandii jiraannee rakkoon ibsaa jiraannee intarneetii bakkoota rakkin achi keessa jiru dubbatamee uumuu hin danda'u. Maaliifi uummanni achi keessa jiru tokkoffaa sooshaal miidiyaa irra fagoo jira. Bakka sanaa ibsaan illee hin jiru. Rakkoo ibsaan illee qabu. Inni kun akka jirutti ta'ee qaama gara mootummaati. Mootummaan biyya bulchuu achi keessatti dhukkubni kun jira taanaan garuma duraattu uummata sanaaf uummanni garraamiin kun achitti dhumuun qabu. Erga du'ee ijoollee daa'imni erga achitti duute akkaataa kiiloomeetira 18 ol uummanni kun deemee kan inni yaalamaa jiru jechuudha. Hamma qorannoo yeroo darbe waajjirri fayyaa Oromiyaa taasisee maatii 78 taasisee fi keessa namoota 61 olitu dhukkubni busaa kun irratti mul'ate. Kanaaf dhukkubni kun achitti mul'atee jira taanaan duraan jira taanaan akkamitti agoobararraa kaasee yaaluu dandeessa dubbachuu dandeessa qoricharraa. Uummanni kun achi keessatti hamma kana yeroo dhumu mootummaan jiramoo hin jiru jettee yaaduu dandeessa. Uummanni kun boo'ee yeroo namni jaallateen boo'u kan rakkate boo'a miidiyaatti ba'ee isaan miidiyaan illee achi hin jiru. Kan rakkina ta'e achi keessatti jechuudha. Uummanni achi keessa jiru dhiphinaa fi yaaddoo hamaa keessa jira jechuudha. Viidiyoo waraabame tokko jira isa daawwannee walitti deebina. Jaartiin kun amma ijoollee sadaffaa awwaalaa jirti. Inni arfaffaan gaarii irra ture waan itti yaalchifattu hin qabu. Imboose gaalaa isheen kun haadha namaati moo haadha Oromooti moo baala muuziidhaan qabamee awwaalamaa jira. Namni keessa bahe yoo itti manis saba kanaatiif hin galu. Inni kaani kun dhimma anaaf dhimma kooti nama biraatti himuudhaatiif miti garuu akka itti uummati keenya jiru akka itti jiran miti. Yookiin sirna irratti xiyyeeffatanii sirnaan kuffisan. Yookiin immoo kallattiidhumaan mootummaa irratti walii galee xiyyeeffatanii talafaan hin naanne. Yookiin immoo mootummaan uummata lafti bulu bar uummata bula malee isaati lafti akkamittiin bulu. Namni lafa bushuudhaatiif karoorfatu. Uummata kana maal gochuufii dandeenya gaa? Si'a meeqa hin nyaatu bu'annaan hin fudhatamne. Waaqni sol hin jenne malee isaati biyyi nuti keessa teenya uummata kana wajjin joorru biyya keessa taa'anii jireenya filatan miti. Lafa taa'anii jireenya hawwanii miti. Uummata haadha ganamaaf galgala boosu guyyaa boosu yeroo hundumaa boosu uummata walii isaatti duuluu malee diina isaatti duuluu quban qaba. Viidiyoo achirratti argitu yeroo ilaallu bakkoota garaagaraatti dhiphinni achi keessa jiru suni maatiin yerootti mana dhabanii yookaan hospitaala deemanillee bakkitti qoricha akkaataa qorichaasaa kaasee dhagoo bararraa kaasee bakka itti bitanillee dhabanii kaabinoon achi keessa jiran amma kaabineen muudamee jiru akkaataa biyya biyyaatti ta'eera sadarkaa maanaatti namichuma achi keessa jiru nama ganda bushuutu nama zabanyaa garaagaraa hojjechaa turetu kaabinee ta'ee uummata rakkisaa jira ammallee uummanni sun sagalee isaa akkan dhageessifanneef illee kaabinoon achi keessa jiran rakkoo ta'anii jiru jechuu dandeenya. Amma agoobarri achi keessatti dhibuudhaan uummanni kun ituu agoobara qabaateeti dhibeen busaa kun bookee busaa kana ittisuu uummata kanarraa ittifamuu ni danda'a. Uummanni kun kana argachuu hin dandeenye inni hundi jiru immoo uummati kun qarshiidhaan bitee kan inni argachaa jiru. Mootummaan kan tola kenneefi dhaqee iree tola kenneefi uummata kana gargaaruu malu uummanni kun qarshiidhaan bitee agoobara kana fayyadamaa jira. Kun maaliif ta'ee jettee yoo dubbatte baay'ee waan si yaadachiisudha yookaan wanta baay'ee si yaachisudha wanti kun. Sababni kun maalirraa ka'e yoo jettee dhiibbaan kun dhiibbaa ilaalcharraa ka'e. Ilaalcha mootummaan kun uummata sanaaf qabu. Mootummaan kun uummata sanaaf ilaalcha inni qabu ilaalcha hamaa sababateedhaa fi dhiyeessii gahaa hin arganne uummanni kun. Dhiyeessii gahaatu argateeti akka salphaatti yaalamee fayyuu danda'a. Akka salphaatti dhaqee mana yaalaa argatee qoricha argatee marfee argatee daawwaa adda addaa waan barbaadu argatee fayyuu danda'a. Dhiyeessii kana hin qabu. Dhiyeessiin achi keessa jiru rakkoodha. Rakkoodha. Nyaatarraa kaastee uummanni kun
yeroo darbeerraa kaasee akkaataa nyaata iyyachaa tureera. Yeroo ji'oota 3 duras immoo dhukkubni kun nutti hammaateera jedhee iyyachaa tureera. Beegirraa kaasee hospitaala Beegittis yeroo baay'ee viidiyoo waraabame ni mul'isa. Kanaaf mootummaan gara kanaan wanta uummata kanaaf yaadeeruun fakkaatu. Ammas immoo taanaan uummanni kun hanga ammaatti hanga sa'aatii kanatti uummanni achi keessa jiru kun du'aama jira. Iyyachaa jira, du'aama jira. Gama mootummaatiin uummata kana hin baraarra kan jedhee qorichi gahaan tokkos yookaan immoo nyaanni uummanni kun baraaramuu fi nyaata gahaa isa barbaachisa. Namni tokko hamma nyaata gahaa hin argannetti dhukkuba sana baraarama. Dhukkubni kun daa'ima kana ittiin fooyya'a kan jedhu sobadha. Kanaaf mootummaan alatti mi'aanan fedha idee miidiyaa irratti odeessurra uummata kanaaf fe'ee nam tokko daa'imni tokko yoo baraaramte gaariidha jennee yaadna akka keenyatti. Kanaaf furmaanni achi keessa jiru yookaan furmaanni uummata kanaaf Oromoo irraa barbaachisu uummata kana baraaruun akkaataatti danda'ama jennee nuti yaadnu uummata kana bakkoota garaagaraa namoonni jiranii haala kamiyyuu haa hojjetanii sadarkaa astamaarii haa ta'u, daldala haa ta'u, qaama fayyaa haa ta'u, qaamni kamiyyuu waajjira fayyaa irraa kaasee jechuudha. Akkaataa isaaf danda'ameen inni fayyaa akkaataa fayyaatti, inni barsiisu daa'ima isaa barsiisutti, inni qabeenya qabu nyaata deeggaruutiin. Kanaaf uummata kana bira yoo dhaabate waan kuni uummata kana gara fileefiitti daa'ima kana maatii achitti dhumaa jiru kana balballi cufame kana baraaruun danda'ama jennee yaadna. Yaada furmaataa kaa'uudhaa fi kanan itti dabaluu barbaadu yaada furmaataa kanarratti yoo uummanni jiraate kan nuyi jiraachuu dandeenyu. Uummanni jiru taanaan nuyi jiraachuu hin dandeenyu. Sababa kanaaf uummanni Oromoo bakka jiru taa'ee sagalee uummata kanaa dhaga'ee uummata kanaaf gargaarsa akka godhu akkaawuntiin adda addaa banameera. Uummanni kun iyyaa jira, viidiyoo adda addaa ilaalaa jirra, rakkina achi keessatti jiru ilaalaa jirra. Akkasuma ogeessonni fayyaa of kennanii uummata kana bira ga'anii qaamaan bira ga'anii uummata kana dhaqanii ilaalanii wareeganii dhaqanii uummata kana gargaaruu qabu. As keessatti yaadanii irra darbuu hin qabne rakkoon nageenyaa achi keessa jiru qaama kamiinuu yoo ta'e qaama waraanus haa ta'u qaama waraanamus haa ta'u kanaaf kana gidduutti uummanni waggaa 5 asitti miidhamaa jira. Tokkoffaa beelaan miidhamaa jira, lammaffaa dhukkubaan miidhamaa jira, sadaffaa qaama mootummaarraallee qaama kamiirraa yoo ta'u koree gargaarsaarraa yoo haa ta'u uummanni kun fayyadamaa hin jiru. Achi keessa ilaaltetta yoo ta'e uummanni kana rakkina uummata kanaa ilaaluu kan dandeessu hundi isaaniillee manumti qulqulluullee bakka sana hin jiru. Manumti jireenya isaan keessa jiraachaa jiran rakkata akka ta'e sitti agarsiisa. Uummanni sun rakkina akka qabu. Miidiyaan illee bakka sana akka hin jirre mul'isa. Uummanni kun kan itti himatu dhabeera jechuu dandeessa. Namni boohaa jiru uummanni maatiin achi keessatti haati daa'imaa achi keessatti boohaa jirtu suni bakki owwaashaa argitetti yoo ta'e meedaa qixxaramanitti owwaalaa jiru daa'ima jechuudha. Daa'ima tokko maatii tokko bakka tokko keessaa yookaan mana tokko keessa daa'imni 3-4 du'e jechuun mootummaan jiramoo hin jiru jechuu dandeessa. Mootummaan biyya bulchu kuni lafa bushuu hin danda'u nama busha waan ta'eef. Kanaaf qaama kamiyyuu yoo ta'e achi keessatti ijoolleen dhalatte suni baraaramuu qabdi. Dhukkubni achi keessa jiru kuni beelaan fixaa jira waan ta'eef beela sana dandamachiisu mootummaan gama isaatiin kan isa barbaachisu iyyachuu gadi baasee uummata kana gargaaruu qaba. Yoo gama mootummaatiin hin danda'amu ta'e qaamni koree kanaaf hundaa yeroo jira bakkoota garaagaraa jiru biyyoota alaa biyyoota keessa namoonni qabeenya qaban jiru uummata kana gargaaruuf namoonni fedha qaban baay'eetu jiru. Garuu rakkoon nageenyaa achi keessa jiru furmaata hin qabu gatii mootummaan jedhee fi namni kamiyyuu immoo lubbuusaa kennee bakka sana uummata sana gargaaruu hin danda'u. Yoo ammani fakkeenya qabeenya qaba yoo ta'e uummata sana gargaara yoo jedhee bakka sana deeme rakkoon nageenyaa jira taanaan ani qaama achi keessatti si dhajjeessuu hin beektu taanaan ammas rakkoodha jechuudha. Achi of gurgurtee biyya sana deemtaa jechuudha. Kanaaf gama kamiinuu haalli sun tasgabbaa'ee karaan baname rakkoon achi keessa jira kan nuti jechuu dandeenyu yoo qorichi sun deeme bakkatti saamameeru yoo jiraate rakkoon nageenyaa jira jenna. Nyaanni achi deeme suni karaatti qabamee qaamni saameeru yoo jiraate rakkoon nageenyaa achi keessa jira jechuu hin dandeenye. Rakkoon nageenyaa Finfinnee taa'ameetu rakkoon nageenyaa achi jira jechuu hin dandeenye. Wanti achi keessatti ta'u qaamaan dhaqee qaamni mootummaa yoo ilaale rakkoon akkasii nurra ga'eera yoo jedhee rakkoon achi keessa jira jechuu dandeenya jechuudha. Sa'aatii keenya fayyadamuu fi furmaanni uummata kanarraa yookaan furmaata uummata kanaaf ta'u maaltu ta'a yoo jennee yoo ilaalle qaamni barate hundi uummata kana bira dhaabbachuu qaba.
qaama achi keessatti rakkatee dheebote kana tokkoffaa beelaan rakkachaa jiru, lammataa immoo nyaata dhabanii rakkachaa jiru, sadaffaa qorichi hin jiru, arfaffaallee yeroof dandamachuu fi agoo bararraa kaase qaama fayyaa isaanii barbaachisu uummanni bakkoota garaagaraa jiran biyyoota alaa ta'u biyyoota keessa haa ta'u uummata kana bira dhaabbachuu qabaa jenna. Asirratti yaada yoo qabaatte. Yaada waliigalatti cuunfuudhaa fi yaada kana babal'inaan dubbachuudhaaf yeroo keenya nu hanqachaa jira sabateedhaa fi walumaa galatti uummanni Oromoo bakka jiru taa'ee uummata kanaaf sagalee haa ta'u gargaarsa ofirraa barbaadu kan uummanni isarraa barbaadu bakka kam taa'ee gargaarsa haa godhuu fi akkaawuntiin adda addaa banamee jira. Akkuma beekamu yaadota adda addaa ka'aa jiru. Kanaaf uummanni Oromoo dammaqee sagalee haa ta'uu fi uummata kanaaf haa dammaqnu jechuun barbaada. Kanaaf yaada kanarraatti gara qabxii keenya isa lammaffaatti yoo daballe. Qabxiin keenya inni lammaffaa jecha horroo guduruutti torbeeti asitti qaama mootummaa fi qaama wal waraanu gidduutti ta'ee uummanni gidduutti ammas dararamaarra jira. Uummanni Wallaggaa kun tureera erga miidhamuu jalqabee keessumaa horroon guduruu kun ajjeechaa finxaaleeyyii Amaaraarraa kaasee uummanni darara hamaa keessa jira. Wanti amma ta'aa jiru horroo guduruu keessatti torbee lama asitti miti kan raawwate waggaa 3 ol lakkoofsiseera. Kanaaf finxaaleeyyii Amaaraarraa kaasnee yeroo haasofnu yookaan hagamsarraa kaasnee Amuruu, Jaartee, Jaardagaa, Horroo Bulluq dabalatee qaamni achi keessatti finxaaleeyyiin Amaaraa uummata qotee bulaa rakkisaa turte lubbuun achi keessatti darbee kan lakkaa'amu miti dhibbaan kan lakkaa'amudha. Kanaaf manni baay'een buqqa'ee jira. Maatii baay'eenis buqqa'ee jira. Hamma namni maatiin achi keessa jiru namoonni qabeenya qaban hamma karaatti bahanii kadhachuurra gahanii jiru. Kana kan buqqise kana kan hojjetaa jiru eenyu? Finxaaleeyyii Amaaraatu uummata dhibbaan lakkaa'amu sana buqqisee eessatti gahe sadarkaa godina gashuutti gaheera. Kana keessatti finxaaleeyyii Amaaraa nu buqqisaa jira jedhee uummanni yeroo iyyatu kanatti mootummaan gama isaatiin shaneetu achi keessatti sin ajjeesaa jira malee finxaaleeyyii Amaaraa miti jedhe. Kana keessatti yeroo yaada kana asirratti kaastu finxaaleeyyii Amaaraa kana hundeesse mootummaan yeroo jennee asirratti dubbachuu ni dandeenya jechuudha. Kana yeroo kana jennu finxaaleeyyii Amaaraa kan hundeesse mootummaadha yeroo nu shakkii hin qabnu. Yeroo shan nam tokko lama kanaan dura buqqisaa turte mootummaan callisee shaneetu sin buqqisaa ture. Yeroo shan aanaa buqqistee aanaa 1 2 3 4 yeroo shan buqqisaa deemtu kana keessatti mootummaan yaada kaasee yeroo hin qabu. Kana gochaa jiru garuu finxaaleeyyii Amaaraa ture jechuudha. Uummanni finxaaleeyyii Amaaraa na buqqisee yeroo mootummaa xiyyatu abaa'oo na buqqisee malee finxaaleeyyii Amaaraa miti jedha. Amma rakkoo guddaan kan taasisutti rakkoo guddaan kan ta'aa jiru kara mootummaa yoo ilaalle dhugaama akkuma dubbachaa jirtu kara mootummaa yoo ilaalle uummanni mootummaan rakkoo achi keessatti ta'aa jiru ilaaluu osoo hin taane rakkoo achi keessatti gaafa mudatu gara shaneetti kan inni naannessu. Shaneetu kana godhee shaneetu akkas godhee uummata akkasii shaneen rukutee jedha. Uummanni Oromoo kan inni ittiin miidhamaa jiru yooma dhugaama isaa dubbanne kan inni ittiin miidhamaa jiru yeroo ammaa kana finxaaleeyyii Amaaraatiin. Garuu mootummaan ilaalcha akkasii kana ilaalcha hamaa sababa uummata sanarraa qabuudhaaf gara shaneetti kan inni naannessu. Kanaaf uummanni mootummaan kun dheengadda agarteetta yoo ta'e horroo guduruu kana keessatti gara dirooniitiin rukutuu gurgeera. Mootummaan uummata nagaa irratti diroonii gad buusee uummata nagaa kan inni miidha. Sababa olitti bu'iinsa dhuunfaa lamaatii fi uummanni nagaa mana isaa keessa jiraatu waan nyaatee bulu kan hin qabne mana keessa jiraatu kan hin qabne gadi bahee ol deebuudhaaf kan yaadda'u uummata nagaa kan inni reebaa jiru asii gadi dirooniidhaan. Lola eeggaddaa asirratti yaada kee yeroon kaasu irratti dabaluu yeroon barbaadu ajjechaan kuni kan eeggadda dirooniitiin yookaan waraana qilleensa irraatiin raawwatame amma diishkaa tokko suura darbee amma marfii fi meeshaa garaagaraa fayyadamu meeshaa gurguddaatu dhuka'e kana keessatti qaamni warwaraane lamaanii wanta wal miidheeru yooma ofii isaanii wal miidhan ta'e malee qaamota nagaa yookaan nama mana isaa keessa nama qeessaarra jiraatutu miidhame achi keessatti jaarsan miidhame jaartiin miidhame ijoolleetu miidhame lubbu qabeeyyii garaagaraa saawwan irraa kaasee bakkoota garaagaraatti rashanamanii turan qaama qilleensarraa yeroo waraanni qilleensarraa immoo hangam akka ulfaata ta'e kun beekamaadha wanta haala salphaatiin haasa'amu miti dararaan uummata Oromoo irra ga'ee keessumaa Oromoo irratti waggoota 5 asitti qaamni mootummaan aangoo irra jiru kun raawwachaa jiru kuni ulfaataadha jechuu dandeenya. Dheengadda wanti abaaboo guduruu fi coomman guduruu fi guduruutti ta'e kuni gara fuulduraatti bakkoota garaagaraatti hin raawwata taanaan
ammas lubbuun achi keessatti darbee kan lakkaa'amu miti dhibbaan kan lakkaa'amudha. Kanaaf manni baay'een buqqa'ee jira. Maatii baay'eenis buqqa'ee jira. Hamma namni maatiin achi keessa jiru namoonni qabeenya qaban hamma karaatti bahanii kadhachuurra gahanii jiru. Kana kan buqqise kana kan hojjetaa jiru eenyu? Finxaaleeyyii Amaaraatu uummata dhibbaan lakkaa'amu sana buqqisee eessatti gashe sadarkaa godina gashuutti gaheera. Kana keessatti finxaaleeyyii Amaaraa nu buqqisaa jira jedhee uummanni yeroo iyyatu kanatti mootummaan gama isaatiin shaneetu achi keessatti sin ajjeesaa jira malee finxaaleeyyii Amaaraa miti jedhe. Kana keessatti yeroo yaada kana asirratti kaastu finxaaleeyyii Amaaraa kana hundeesse mootummaan yeroo jennee asirratti dubbachuu ni dandeenya jechuudha. Kana yeroo kana jennu finxaaleeyyii Amaaraa kan hundeesse mootummaadha yeroo nu shakkii hin qabnu. Yeroo shan nam tokko lama kanaan dura buqqisaa turte mootummaan callisee shaneetu sin buqqisaa ture. Yeroo shan aanaa buqqistee aanaa tokko lama sadii afur yeroo shan buqqisaa deemtu kana keessatti mootummaan yaada kaaseeruu hin qabu. Kana gochaa jiru garuu finxaaleeyyii Amaaraa ture jechuudha. Uummanni finxaaleeyyii Amaaraa na buqqisee yeroo mootummaa xiyyatu abaa'oo na buqqisee malee finxaaleeyyii Amaaraa miti jedha. Amma rakkoo guddaan kan taasisutti rakkoo guddaan kan ta'aa jiru karaa mootummaa yoo ilaalle dhugaama akkuma dubbachaa jirtu karaa mootummaa yoo ilaalle uummanni mootummaan rakkoo achi keessatti ta'aa jiru ilaaluu osoo hin taane rakkoo achi keessatti gaafa mudatu gara shaneetti kan inni naannessu. Shaneetu kana godhee shaneetu akkas godhee uummata akkasii shaneen rukutee jedha. Uummanni Oromoo kan inni ittiin miidhamaa jiru yooma dhugaama isaa dubbanne kan inni ittiin miidhamaa jiru yeroo ammaa kana finxaaleeyyii Amaaraatiin. Garuu mootummaan ilaalcha akkasii kana ilaalcha hamaa sababa uummata sanarraa qabuudhaa fi gara shaneetti kan inni naannessu. Kanaaf uummanni mootummaan kun dheengaddaa agarteetta yoo ta'e warra guduruu kana keessatti gara dirooniitiin rukutuu bira geera. Mootummaan uummata nagaa irratti diroonii gad buusee uummata nagaa kan inni miidha. Sababa walitti bu'iinsa dhuunfaa lamaatii fi uummanni nagaa mana isaa keessa jiraatu waan nyaatee bulu kan hin qabne mana keessa jiraatu kan hin qabne gadi bahee ol deebuudhaaf kan yaadda'u uummata nagaa kan inni reebaa jiru asii gadi dirooniidhaan. Lola eeggaddaa asirratti yaada kee yeroon kaasu irratti dabaluu yeroon barbaadu ajjechaan kuni kan eeggadda dirooniitiin yookaan waraana qilleensa irraatiin raawwatame amma diishkaa tokko suura darbee amma marfii fi meeshaa garaagaraa fayyadamu meeshaa gurguddaatu dhuka'e kana keessatti qaamni warwaraane lamaanii wanta wal miidheeru yooma ofii isaanii wal miidhan ta'e malee qaamota nagaa yookaan nama mana isaa keessa nama qeessaarra jiraatutu miidhame achi keessatti jaarsan miidhame jaartiin miidhame ijoolleetu miidhame lubbu qabeeyyii garaagaraa saawwan irraa kaasee bakkoota garaagaraatti rashanamanii turan qaama qilleensarraa yeroo waraanni qilleensarraa immoo hangam akka ulfaata ta'e kun beekamaadha wanta haala salphaatiin haasa'amu miti dararaan uummata Oromoo irra ga'ee keessumaa Oromoo irratti waggoota 5 asitti qaamni mootummaan aangoo irra jiru kun raawwachaa jiru kuni ulfaataadha jechuu dandeenya. Kanaaf ajjechaan abaaboo guduruu fi coomman guduruu fi guduruutti torbee darbee raawwate kan nama jibbisiisudha. Kan mootummaarraa eegamu miti. Uummanni nagaa yeroo akkasitti mana isaa keessatti rashanamu manni boba'u guyyaa har'aa mana jiraaturraa boru bakka jireenyaa kan dhabe kuni gama kamiinuu baay'ee kan nama jibbisiisudha. Bakkoota garaagaraatti viidiyoon bahee sun yeroo argisiisu kan namatti tolus miti. Mootummaa kanarraas wanta eegamu natti hin fakkaatu eegamu qabu natti hin fakkaatu. Kanaaf gama uummataatiin falli jiru maali jennee yoo kaasne tokkummaa jechuu dandeenya. Tokkummaa kaasuu dandeenya. Wal ta'ee qaamni kamiyyuu wal amantummaatiin qaama achi keessa jiru tokkummaatiin waraansi achi keessa jiru waraansi bakkoota garaagaraatti numa jira garuu uummanni achi keessatti jiru uummanni qulqulluun kun daa'imni boor guddatee biyya jijjiiruu jiru kun achi keessatti qaama irra keessaatii yookaan waraana qilleensa irraatiin rukutamee du'u jechuun kan nama jibbisiisudha jechuu dandeenya. Amma kan nu miidhaa jiru har'a miti kan inni raawwate dirooniidhaan uummata nagaa reebuun kaleessa dheengadda miti. Kanaan dura yoo agarteetta ta'e godina Wallagga Lixaa keessatti bilaatti uummata nagaa irratti diroonii buusuudhaan uummata nagaa gara 100 oliitti kan inni dhume. Akkasuma beekittillee dirooniidhaan uummata nagaa rukutuun kun ta'ee tureera. Har'a bichaa miti. Garuu uummanni Oromoo utuu tokko ta'ee yeroo sana tokko ta'ee gadi ba'ee falmatee uummanni Oromoo tokko ta'ee dhaabatee falmatee ratee amma ammaatti itti fufee dirooniidhaan uummata nagaa reebuun itti fufu ture. Kanaaf yaadni furmaataa hin jira kan jennu uummanni Oromoo bakka jiruuti tokko ta'ee sagalee waliif ta'ee bol bira dhaabbatee sagalee waliif ta'ee waliif falmee wanta kan ofirraa dhaabudha.
Bakkoota garaagaraatti bakka Wallaggaa ta'u Wallaggatti rakkinni yoo uumame Arsiin dhaabbachuufi qaba. Yoo Arsiitti lolli ka'ee Wallaggi dhaabbachuufi qaba. Yoo Boorannitti lolli ka'ee Harargeenis waliif dhaabbatee uummanni Oromoo tokko ta'e yaada tokkoo fi quuqama tokko yoo qabaate ajjechaan Oromoo fi Oromiyaa irra jiru salphachuu danda'a jennee yaadna. Qabxii keenya sadaffaatti yeroo dabarru artistii Iskender Taamiroo irratti wantoota amma sooshaal miidiyaa irratti dudubbatamaa jiru kaasuu fi artistii kana torbeeti asitti konsertii Irreechaa irratti sirba sirbee ture. Sirba sirbee kun immoo uummata yookaan finxaalee Amaaraa kana biratti mataa bahuu ta'eera. Waa'een artistoota keenyaa wanta artistii isa Iskender Taamiroo kana irratti jalqabame miti. Eebbisa addunyaa irraa kaastee waa'ee artii Oromoo kana kaasuu dandeessa. Finfinneen kuni mishigii bakkatti artistoonni du'an ta'eera jechuu dandeenya as keessatti. Maaliif kana jenna? Eebbisa addunyaa sirba baasennaan Finfinneetti du'e. Sooraa Abdataa isa joota muraasa dura inni du'es Finfinneetti du'e. Artistoota baay'ee kaasuu dandeenya. Haacaaluu kaasuu dandeenya. Artistoota baay'eetu Finfinneetti du'e jechuu dandeenya. Lolli bakkoota garaagaraatti taasifamaa jira malee artii Oromoo irratti kan taasifamaa jiru kun Finfinneettidha jechuu dandeenya jechuudha. Artistii Iskender Taamiroo kana irratti gaafa dubbannu artistii jechuun gaachana uummata Oromooti. Sagalee uummata Oromooti. Artistiin bakka kamitti kabaja qaba. Artistii gaafa ibsinu akka salphaatti waan ta'eef sunu miti. Kanaaf artistiin kun dheengadda gaafa dubbate dheengadda gaafa konsertii irratti ba'ee sirba sirbee sirbanni sirbee sirba waan isaa ilaalcha hamaa keessa galchu miti. Yookaan sirba amma kana dhimma ajjeechaatti hamma isa geessisu miti. Sirbanni irratti sirbee. Yaa jaldeessa gondurri suuta fokkori jedhee gaafa inni sirbee warroonni ilaalcha hamaa nuuf qaban Amaarota biratti wanti kun ilaalcha hamaatti sababa fudhatameedhaa fi nama kana irratti duulan. Nama kana irratti duula du'anii amma ajjechaatti illee gahanii jiru. Kanaaf artistoonni keenya yeroo baay'ee kan isaan miidhaman magaalaa Finfinnee kana keessatti kan isaan miidhamanii sagalee dhabuudhaan kan isaan miidhaman. Artistoota baay'ee kaasuu dandeenya kan namoota miidhaman kan akkasittiin sagalee dhabuudhaan kan doorsifamanii miidhaman namoota baay'ee kaasuu dandeenya. Artistii kana akkasittiin gaafa teenyee ilaallu artistiin kun gaafa akkasittiidhaan mirga dhabee akkasittiidhaan gaafa inni sarbamee akkasittiidhaan gaafa inni doorsifamu gaafa teenyee ilaallu bor wanta kaleessa nurratti ta'e kanatu nurratti ta'uuf deema. Wanta miidhama kaleessa nurratti ta'uuf deema. Yaada kee irratti yeroon kaasu artiin Oromoo yookaan artistiin Oromoo Finfinnee keessatti yaada tokko yeroo dubbatu azarraaf jedhu galgala maqaan isaanii yookaan gana maqaanii isin ajjeesnaa jedhanii miidiyaatti ba'anii odeessu. Inni sirba sirbee asirratti sirbi kuni wanta finxaalee Amaaraa kana yakkisiisu iyyuu miti. Isaan bakka goonu yoo hin ajjeesna jedhanii hin ajjeesuu namni isaan gaafatu hin jiru. Qaamni mootummaas wanta itti dubbatu hin qabu. Mucaan kun sirba sirbee sirba yeroo sirbe sana keessatti abaluu akkasii uummanni akkasii jedhee yookiin Oromoon arrabsine yookaan Amaaraan arrabsine yookaan Tigireen arrabsine garuu nu arrabseeraa jedhan achi bahanii. Kanaaf sadarkaa kanatti mucaan kun yeroo akkas jeerraa kaasee galgaluma sana dhaqanii mana isaatti dhagaa guuranii manatti isa barbaadanii bilbilaan isa doorsisanii hamma ajjee gadi baasanii manatti reebanii yookaan qorqoorroo mana inni keessa bulutti itti reebuurra gahan. Kuni maal ibsaa? Muuxannoo duraa irraa qaban. Artistii duraan eebbisaarraa kaasanii Haacaaluurraa kaasan. Artistoonni Finfinnee jiran kun yoo sirba har'a gadhiisanii galgaluma kana doorsisamuu jalqabu uummattoota warra finxaalee Amaaraa kanaani. Finfinnee keessatti kan raawwatamaa ture artii Oromoo yookaan artistoota Oromoo irratti rakkisaamaadha jechuu dandeenya. Mooyiboon Baqqalaarraa kaastee namni siyaasa tokko hordofuu Finfinneetti yoo Finfinnee jiraate Finfinnee matti rukutama. Otoo bakka Finfinnee kanatti artiin achi keessatti Finfinnee erga galee rukutamu jechuun gama mootummaatiin baay'ee kolfadha jechuu dandeenya. Mooyiboon ajjeesanii, Haacaaluu ajjeesanii, Eebbisaa Addunyaa ajjeesanii, artistoota lama warra sulultaatti ajjeefame, Sooraa Abdataarraa kaastee artistoota baay'eetti Finfinneetti kan wareegame. Kanaaf bakka isaan jedhan sanatti galgala tokko artistiin tokko yoo dubbate galgaluma san doorsifama taanaanii gama mootummaatiin achi keessatti wanti dubbatamu hin jiru. Du'ee taanaan qaamni achi keessatti dhugaan artii fi yookaan artistoota Oromoo Finfinneetti du'anii amma wantoonni hin mul'atiin jiran. Haacaaluurraa kaastee, Sooraa Abdataarraa kaastee fakkeenya fudhachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf Finfinnee kuni
mishigiima bakkatti artistoonni du'an ta'eera jechuu dandeenya. Kanaaf furmaanni artistoota kanaa fi uummata Oromoo irraa yookaan artiin Oromoo kun akka guddatuu fi uummata irratti maaltu eegamuu qabaa jennee yeroo yaadnu artii Oromoo yookaan artistoota Oromoo kana jabeessuu qabna yookaan sagalee ta'uufii qabnaa jechuu barbaachisa. Finfinneen kun iddoo madoo finxaaleenyaa Amaaraati jechuu ni dandeenya. Sababni isaa dhiiga artistoota keenyaa baay'ee dhugee jira. Artistii jechuun akkuma dubbatamee jiru waan ittiin ibsinu hin qabnu. Kanaaf akkamittiin artistii keenya qabuu dandeenya? Kan jedhu irratti yoo dubbanne artistii keenya bira dhaabannee wal quba qabaachuu qabna artistii keenya wajjin. Maalirra jira hammoo jennee wal gaafannee uummanni Oromoo artistii keenya bira dhaabbannee gaachana isaaf taanee uummata artistii keenya bira dhaabbannee gaachana isaaf taanee isa bira dhaabbachuu qabna. Akkasuma kana artistoonni keenya illee artistoonni keenya bakka adda addaa jiran Finfinnee keessa kan jiran wal quba qabaachuu qabu. Har'aan mana kee dhufee yoon si doorsise siin yoon si doorsisee galee borsitta deema saabateedhaa fi artistii miidhame kanaa fi artistii dhufee doorsifame kanaa fi sagalee ta'uu qabna. Bira dhaabbachuu qabna. Malee akkasittiin cimnee ilaaluu qabna. Maal jedha beektaa Oromoon gaafa maaqu? Erga waraabessi duttee erga waraabessi darbee sareen duttii jedha. Erga wanti kun taateen kun erga ta'ee darbee booda gaafa uummata kana artistii kana irratti ajjechaa irratti raawwatamu yaalni ajjechaa gaafa irratti raawwatamu doorsis gaafa irratti raawwatamu gaafa teenyee ilaallu erga namni kun lubbuudhaan darbe erga namni kun boqotee booda boof nu barbaachisu. Iyyuuf nu barbaachisu jechuudha. Yeroon yaada kee xiqqoo bal'isuu barbaadu artii jechuun sagalee Oromooti yookaan calaqqee Oromummaati. Kanaaf du'a jechuurraa otoo hin du'in dura akka yaada isaan amma dubbatan kanarratti mucaa kana gargaaruu qabna. Mucaan kun gargaaramuu qaba. Hin du'e jechuurra jiraatee yoo guyyoota hafanitti sagalee uummata Oromoof ta'e gaariidha. Kanaaf uummanni Oromoo Finfinnee jiraatu yookaan artistoonni Oromoo Finfinnee jiraatan wal qooduu dhiisanii jaalalaaf tokkummaatiin walitti dhufeenyaan mucaa kanarratti yaaliin ajjechaa Iskender kanarratti har'a raawwatame kuni artistii Oromoo biraarratti boor raawwatamuu danda'a. Kanaaf uummanni achi keessa jiru dargaggeessaatu qaama barbaade yoo ta'u Oromoof quuqama kan qabu hundi artistii kana bira dhaabbachuu qaba. Sagalee ta'uufii qaba. Maaliif doorsisni har'a ta'e kuni qaamota yookaan yaalii isaanii quuqama isaanii artii Oromoo kana gadi qabuuf yaalan sanatu mucaa kanarratti dubbatamaa jira yookaan jibbinsa isaan artii Oromoo irraa qaban yookaan artistii isaan Oromoo irraa qaban sanatu gadi baasanii calaqqisiisfachaa jiru jechuudha. Kanaaf uummanni keessumaa artistoonni mucaa kana bira dhaabbatanii sagalee ta'anii fi mucaa kana akka inni rakkoon tokko booriftaan akka isaan hin quunnamnee fi bira dhaabbatanii falmuufii qabu jechuun barbaada. Artistiin keenya illee Soora Abdataa yeroo darbe yoo ilaalte ta'ee erga inni darbee booda sagalee isaa gadi baasanii namatu na doorsisaa jira ture jedhee dubbatamee jedhee kan dubbatamutu jira. Kanaaf artistoonni keenya gaafa rakkinni nurra gahu gaafa quuqamni nurra gahu gaafa doorsisi adda addaa nurra gahu gadi baanee dubbachuu qabna. Uummata Oromootti iyyuu qabna. Yoo ollaan iyyee yoo abbaan iyyee ollaan namaaf dirmataa jira Oromoon. Kanaaf artistoonni keenya gaafa rakkinni isaan irratti quunnamni rakkinni ajjechaa yaalii adda addaa gaafa isaan irratti ta'u gadi baanii uummata Oromootti ibsachuu qabu. Uummanni Oromoo immoo kana biratti bira dhaabbatee sagalee isaaf ta'e artistoota keenya jabeeffachuu qabna jechuun barbaada. Egaa kabajamtoota daawwattoota Horni Miidiyaa qophiin gungummii torbaniif qabanne kan hanga ammaatti daawwataa turtan ture. Qophii kana kan isiniif dhiyeessaa ture Allalisaa Dhaabaati akkasumas waa'ee liqoo. Analataa Bultiiti. Torban gungummii biraatiin uummanni Oromoo maal walitti gunguma yookaan ofiisaatti maal gungumaa jira kan jiru qabannee isiniif dhiyaanna. Ammasitti qophiilee Horni Miidiyaa hafan waliin turtii gaarii qabaadha.